bagaworite de chane jirakhenya kanagaya nagafatanifile nagayan kaba fayyada wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh anilin nagayan sinikaba isinis akanagaya nagawatan hawa jirakhenya akumas gubarat isu rafiyale odok abdi tenyitanatin senime wan takataka tabenu fi tadagenyi rawali fi ibsina tigren gafa qabso ishida igaltu adde bilisuma ummato oromote wajin qabso igalte qeetenye bilisomsina lammiitenye taraadhalanne bilisomsina jetteeti qabso igalte qabso san keessatti odo ooftuu adde bilisummaa uummata oromoo tana wajjin odo oofanii mangistuu cabsan Isaayyaas Afwerqii kana faa wajjin jechuudha. Akkasitti paartii sadeen tan agartee paartii mormituudhaat agartee biyya cabsu jirtu yaani biyya Ingilaanditti teessuma godhatanii taa'an jechuudha. Mootummaa addunyaatii wajjin. Addi bilisummaa uummata Oromoodha waan paawara guddoo qabduuf labsiin itti gakkennamte uummata wajjin dhufte kanallee isinumaatu bulcha biyya tana isintu bulcha biyya Itoophiyaa jedhin tana maqaa OLF jedhu kana ha'oorraa ha'u kana dhiisaati maqaa Itoophiyaa guutuu hammatuuf dadhaa hoottaa janiin leencoo lataadha lakkii abadan nuti maqaa kana malee hin taatu. Yoo gartee haan fudhadhaa haa jettan taate gartee digaddeebi'eetiin meeshaa yaa hojii mareedha jeeti garagala jechuudha. Akkasitti mallas zinnaawidha. Alaa jirjirate jee maqaa san fudhate carraa harkatee Itoophiyaa guutuu habulchute jechuudha. Itoophiyaa tana guutuu wanni bulchaniif qabeenyaa fi bilisummaa isaanii san eegonfatan booda itti dhiisanii hara qabeenya saamutti godhan jira keenya qabeenyi kun eessarraa saamame yoo inni beekamaadha jechuudha qe'ee Harargeetirraa oona Harargeedha kutaa Harargee jechuudha Oromiyaa tana keessaa kutaa Harargeerraa saamamaa ture biyya Itoophiyaa keessatti taarika addunyaa gubbaatti takkaan dhageenye jechuudha kutaa tokko kan jeneraalli Tigireedhaa lama bulchuu Itoophiyaa keessaa Harargee malee hin jiru jira keenya. Maaliif qabeenya guddaa waan qabduuf hogguu asirra teenyee waa walitti himnu jira keenya ani dhugaan isinitti hima ani as gubbaa irratti jechuudha wanniin isinitti himu waanin akkatti cilaalee arguun isinitti hima malee waa beekeetiin beekumsa kiyyaan aktiivistiin taajii as dhufee isinitti hima waata kallee waan fuula kana dura ta'uudhaa taa'uun isinitti himutti jiran gisee hunda gaafan dhufee asirratti waasawan. Waan dhufuu jiraatu isinitti takka dirree baase. Tigiree akkasitti jechuudha. Saamtee qabeenya Oromoodhaa kana kakutaa Harargeedha akka malee saamtee akka uummanni kun humna argatee qabeenya isaa kana narraa ifirraa na dhoowwuudhaaf hin dandeenye jetteeti uummata ollaa keenyaa diina nutti goote. Akka nuti qabeenya isin saamtu kana. Harkatti gaappi harkatti hin qabneef ollaa nutti haafte jira keenya. Ollaa seenchurii meeqa wajjin jiraannu jechuudha. Hatakkaa wanni dhaganu gidduun bu'in. Hatakkaa lubbuun nam tokkollee walirraa waata kan godhin. Ollaa keenyaa wajjin jiraataa turre zamana dheeraa oduu Tigiree dhufin dura. Tigireen akkasitti dhuftee uummata keenya kana duudaa fi garaa waliin nu goote. Namootu haa isaanii ta'u haa jette obbo Diyoo keessallee haa isaanii ta'u haa jette nu gabroomsaa turte qabeenya sana keessa saammachaa turan kontorbaandii keenyoo kontorbaandii nagadanii jeefama kasaanii bilaashi dabarfatanii bakka fedhan geeffatan qawweedhaa fi shuguxii fi teleefoonaa fi waan adda addaa dabarsaa turan Harargee tana keessa jechuudha nagadataa turan qabeenya Harargeedhaa. Kan akka gartee jimaadhaa, halloodhaa,
bunaa hunda abbaa irratti hanii jechuudha. Diina nutti horanii nu saamaa turan namootu haara waamite turan ni beektan isin hundinuu. Fincilli nuti fincilli kaleessa waan kana ifirraa kaasuuf sirna kana ifirraa kaafne namootu qe'ee irratti abbaa ta'uudhaaf jira keenya. Godina Harargee jechuudha. Kutaa Harargeedha. Rakkoo itti dhaabbattu isaantu beeka. Tanaaf fincile. Uummanni Arsiitis rakkoo isaan jirtu isaantu beeka. Tanaaf fincilan. Baales akkas Shawalleen quuqaa isaan jiru isaantu beekaanii fincilan. Wallaggallee rakkoo isaanitti dhaabbattee jirtu isaantu beekaanii fincilan. Jimmas akkasuma kutaan Oromoo kun marti akkasuma. Namoo quuqaa tana ifirraa buqqisuudhaaf fincile jira keenya. Fincillee jechuudha ni mo'anne. Yeroo mo'annee mootummaa kana kuffifnu of qofaa miti Itoophiyaa bilisoomsine. Bulchaan Itoophiyaadhaa keenya ta'e. Itti aanaan keenya ta'e maarreen ministeerri haajaadhaa keenya ta'e naannoo Oromiyaa faa gaa maaliin isinii hibachuudha akkas tatte. Jalqaba garuu wanni tokko nu godhe namoo quuqaa nutti jirtu firaa buqqisuudhaaf anis quuqaa akkasittiitiitiiwu quuqaa akkas jirtu na jiratti jechuudha. Nakkutaan Oromiyaadhaa kun 11 fincilee lafaa ka'e firaa darbe waan kana ifiiniif bulchuudhaaf. Erga ofirraa kaafne hoo as maaltu jira? Wanni amma tahaa jiru kun is not fair. Jara keenya Xayyibaan dhuftee naannoo Harargeedha. Nama nuu ta'u isinii keenya jechuun sun. Tigireen kaleessa sistamaaf horii kana guurrachuudhaaf nama isiin ishiidhaaf ta'e qofa ollaa keenya gubbaa keessee akka nuti fincilleef nu bira dabartee ollaa keenya illee ka ishiidhaa ta'u keessee nurallee akkasii keessee nu xuuxaa turte jechuudha dhiiga keenya. Jara keenya waldayaatu jira. Waldayaa Oromoon Oromummaan. Nurratti wal jaartee Harargee irratti waldaa sadii kalaayinseensi yookaan hayyama daldalaa itti baafatee hataa jirri Harargeedhaa tokko keessa hin jirre jechuudha. Dho'isatti abbootii qabeenyaa kan biyya alaa keessa jiranii wajjin walii galanii mootummaa naannoo Oromiyaati wajjin walii galanii Harargee irratti duulaa jiran jira keenya. Qabeenya Harargee kana saamuudhaaf Harargeen tun akka gurmuu waliif hin taaneef haroora Tigraay fayyadamanii uummanni Oromoodha. Uummannummaan kalee hojii qabsoo hin haroora nurratti baafatanii odoo ilmi Harargee tokko qooda keessaa hin fudhannetti qooda keessaa fudhachuu miti odoo qarqarsan hin baanetti. Wal jaaranii mootummaa naannoo Oromiyaa bira dhaqan jechuudha. Mootummaan akkam godhu ta'e qohe akkasii midhaabbadda. Harargee tana yoo humna isii kana ifirraa irrifne malee ni beekan duraanis akka gartee tigireen Harargee tana irraa faxanaa turte ni beekan. Dhugaan asitti himan Itoophiyaan Oromiyaa miti. Itoophiyaan Harargeen jirti. Akkuma isin kun olaaltanii agartanii jechuudha gabaabduumatti bara amma Jawaar dheengadda miliyoona meeqa OMN'eef gumaachan jirre kun oduu rakkatanii jiranuu
osoo uummanni isaanii buqqee jiru qe'ee isaanirraa odoo uummata qe'ee isaanirraa buqqee kana bira hin dhaabbatin miliyoona meeqa kannan laal taajirummaa kutaa Harargee kana kutaa Oromiyaa kana yoo laalle kutaan kun meeqa kanne Harargee yoo meeqa kanne tiyoo inni istimeet guduu dandeenye jechuudha qabeenya Harargeen qabdu ni beekan duraanis jechuudha amma lammaan faan Abiyyiif lammaanis warra Tigireen guddifatte ni beekan qabeenyi Harargee kun maal akka ta'e. Qabeenya kana immoo saamuudhaaf karoora itti tumachuu qaban. Akkam dhimma Harargeedhaa akka daangaa irraa deemu kana dhagahuu dhabuu karoora Harargee saamu akkasiidha. Harargee deemu buqqaatee gartee ifiif fuudhanii Adaamaadhaa fi Finfinnee geessan duula irratti bananii achittis doorsisuu. Karoora san keessa jira. Karoora Harargee saamuu keessa jira. Ani waan kana arran dubbadha jara keenya. Garuu borutti dhufuu ta'isan.